السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ولتدي بنجرة إن شاء الله سجنتانو تسرنا وليد برسنو واي دينيتي اسلمنا الرت والككاسو ديني الرت والجبيسو كنغا وننو ترت طيفنو كناف أكا بيجي كان الليك وردفتنو سنين جدا دام سيغا بابدون هرّا دقيقة مراسكي سولي دامنو صدا ربيتي ربين صدا چودا ربين صدا چو يروجن نمو ajaja isaa jala butamanii waan inni irraa dhoowwe irraa immoo dhowwamuudha. Rabbiin sodaachuu jechuun akkasii. Kanaafuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa sodaa isaa akka qabannutti nu ajaja. Akka jala butamnee deemnu awaamira isaa akka hojjennu waan inni irraa dhoowwe irraa immoo akka dhowwamnu irratti nu ajaja Rabbiin bakka danuutti. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله bakka danuutti nuun jedha Rabbiin sodaadhaa nuun jedha. ربين صدا حق تقاته صدا حق إسا صداچو إسا صدا داجد بكا دنوتن وجه جوان تيف صدا ربي بكا قدا قبا ربي خين صداچو قمنا ربين صدا يرو جنوغا يوكو باجرانس نما وجن يوجرانس يرو ركوس يرو بلوس ربي خين قبنه qalbii qulqulluudhaan islaminaa kanarra jiraanne sodaa rabbii qabannee jiraachuudha jechuudha. Kanaafuu namni sodaa rabbii qabu immoo furmaata waa hundaa argata. Aakhiraatti illee jannataan milkaa'a. Hadhas immoo rakkina keessaa numa ba'a. Ilmi illee in argata namni rabbiin sodaatu. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah jedha rabbiini. Namni taqwaa qabaannaan beekumsa illee argata beekumsi isaa barakaa godhata. Kanaafuu beekumsi namaa barakaa godhachuudhaaf taqwaan jiraachuu qaba. Beekumsi namaa faayidaa argachuudhaaf taqwaa qabaachuu qaba namni. Wama hunda keessattuu immoo haala gaariidhaan jireenya gaariidhaan jiraachuuf sodaan rabbii yoo jiraateedha. Yoo sodaan rabbii hin jiraanne faayidaa nuun godhatu firee nuun godhatu waan ta'eef ربين ها صدانو ربين قبني هاجرانو إيمان الرتي هجرانو إيمان الرتي هدونو ماتي كينيا إلمان كينيا اللي أمدن دامين نموتا غراغرا اللي صدا ربي وليد آمون برباچ سادا وردران دربن اللي صدا ربي وليد آما تراني خير الرتي والكاسا تراني عبادة الرتي والججبيسا تراني كنافو قايداني ماننا ما كن ندبل اللي نيرت اللي yoo ibaadaa baay'ifne ta'aa saa yoo goone hin dabala. Yoo immoo ibaadaa irraa fagaannee maasiyaa kan goonu yoo ta'e immoo nu jalaa irrachaa deema waan ta'eef ibaadaa rabbiitti jabaachuu qabna. Sodaan rabbii yeroo hundanuu wajjin jiraachuu qaba. Rabbi irratti nu haa gargaaru. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.